Sentence pattern in English. What means the pattern? The pattern is the code structure for an English sentence. Barnoota keenya kanarraa keessatti caasaawwan kallattiiwwan ijaarsa himoota baay'ee barbaachisaa ta'an caasaawwansaa yeroo baay'ee furmaata hedduu irratti chaalenjii ta'anii kan dhufan keessaa there are the 5 important components in a sentence. Caaseeffama barbaachisoo ta'an 5tu jira himoota keessatti tokko subject, verb, object, complement and adverbial. Wantoonni 5 kun elementoota sentensii. Subjectii jira, maatii masaa, verbii gochaa jira, object meeshaa jira, complement gargaartuu jira, adverbial ibsii jira jechuudha. Kanaaf subject gaafa jennu maal jechuudha? Subject gaafa jennu to getting is ask the question who before the verb. The subject consisting the noun or the pronouns. Kanaaf subjectii argachuudhaaf yeroo hunda who gaafii jiru fiduu qabdu. Who jechuun eenyu? Who eenyutu xumura jiru jira laaluu qabna. Itti aansee subject consisting in nouns and pronouns. Subjectiin yeroo hunda maqaa fi bamaqa of keessaa qabdi. Subject is occur before a verb. Subjectii yeroo hunda xumura duratti dhufti. Example, Nancy danced well. Nancy means a subject. The word danced is a verb before a verb, so simply Nancy is a subject. Second one is the child broke the glass. The child is subject. The broke is verb, so before it is a subject, the child. Lamaffaan ammoo verbiidha. In every sentence, the most important word is the verb. Himoota hunda keessatti wanti barbaachisaa ta'e verbiidha. Verb is choice, action or activity or work done. Verbiin yeroo hunda wanti inni agarsiisu gochoota taateewwan waan dalagamee agarsiisa jechuudha. Verb consisting auxiliary and definite verb. Verbii auxiliary fi verbiiwwan gargaartuu taatee fi verbiiwwan dhaabbataa taatee jira. Gocha dhaabbataa ta'an tokko auxiliary akka taate auxiliaroonni beekamaadha yeroo hundaa'u. Fakkeenyaaf am, is, are, was and were, does, do, did, has, have and had. Isaan kun auxiliary verb jennaan. So the semi modal yookaan kiisi modal warreen jennu dare to, need to, used to, ought to, modal. Warreen tan ammoo can, could, will, would, shall, should, may, and must are a modal. Finite verb kutaan verbiin lamaffaa finite verbiidha. Fakkeenyaaf talk, sing, write, make, dance, play, cook, live, teach, sleep. This ending of the verb occur before a subject. Kanaaf kutaawwan kunneen yeroo hundaa'u subjectiin duratti dhufanii. This verb is occur after a subject. Example, fakkeenyaaf he is a doctor. James writes letters. Third one is object. To getting the object, ask the question what is for a thing or whom is for a person. A person may be noun or pronouns. Hima kana keessatti objectii argachuudhaaf gaafii tana gaafachuu qabna. What is for thing? Maaliif? Maali wanti san? Yookaan eenyu namni san? Gaafii jettu gaafachuu qabna. As keessatti maqaa yookaan bamaqa waan sanii beekuudhaaf. Direct object answer the question of what. Indirect object is answer the question of whom.
Direct object yeroo hundaa'u gaafiin deebiftu what's maali kan jedhuu fi indirect object namni yeroo mara answer the question of whom eenyu kan jedhuuf deebii deebisti. An example, he handle the computers. I gave a pen to Rosie. Complement jira. Complement force the word required to complete a meaning of a sentence or call sentence. Kanaaf jechi barbaachisu hima tokko xumuruudhaaf kanaaf himni san hima guutuu jedhama. Waggaa kana the complement complete the meaning of sentence. Kanaaf complement yeroo hundaa'u ergaa himicha sanii xumuran. Without the meaning is incomplete. Isaa alatti himni san guutuu miti, hirruudha waan ta'eef. It according to pattern. Patternii koodii lamaan dhufe inni kun tokko SVS pattern and second ammoo SVOS pattern dhufa. Patternii gosa lamaan dhufa. Lameen subject verb plus complement plus subject verb object plus complement. Patternii lammaffaa kana patternii duraa keessatti subject plus verb plus complement gaafa jennu it complete the subject waggaa kana subjectii ni qaba. It tells about a subject waa'ee subjectii ni dubbata. Without it the meaning is change. Isaan alatti hiikkaan isaa hin jijjiirama. Used to be form fakkeenyaaf formii kana fayyadame draw become seem for verb. Without see the sentence incomplete. Complementiin alatti himni san guutuu hin ta'u. Kanaaf hiikkaan himichaa ni geeddarama. Second form was subject plus verb plus object plus complement. As keessatti the complement is tells about the object. Complementiin maal dubbata? Waa'ee wantoota sanii dubbata. The complement and objects are the same person or thing. Isaan lameen kun nama tokkos yookaan waan tokkos ta'uu danda'a. Example, she was angry. She was angry. She was subject was plus verb. Angry was complement. Third one, it seems absorbed. Subject plus verb plus complement. The subject verb plus complement. Third, they called a David a genius. They subject called was David. David was object. A genius was a complement. Kanaaf patternii lameenuu. Fifth one is adjournant yookaan adverbial kennuun. Adjournantii isaa argachuuf to getting ask for the question gaafii tana gaafachuu qabda. Why, maaliif, when, yoom, where and how. Eessattii fi akkamitti gaafii jedhu tana gaafachuu qabda. Adverbial adjectivii beekuudhaaf. The use of adverbial optional whereas the complement is gentle. Barbaachisummaa ni qaba. Adverbial phrase keessatti. Kanaafuu example, he comes every day. She sits here. Kanaafuu paatarniiwwan afaan Ingiliffaa keessa jiran kana fakkaatan.